Natti himee jira. Waggaa digdamii shanan shanansee eebbisneerraafii jedhe. Of course 24 ከ25 በታች በላይ ከ25 በታች አይደለችም። 25 gadi miti. Network. Raachuu sitti bilbile. Raachuu sitti bilbile miti rakkoon qabu wal agarra. Hara 67 hunda naan jechaa jiran. Oh my goodness. Ani bar kanaaf bar ara TikTokii ሊቃጠል ነው መሰለኝ። Guys, ጊዜ ቁጥሪ qofu gootan TikTokiin kiyya hin cufama bar. እና መንሱሬ maalitti jirta ree? Akka biraa. Oh, inni 28. Sa'aatii kudhaniif walakkaatti beellama wayiin qaba. Hoteela wayii keessa dhaabadheen jira. Akkuma diqqaan si argeen seenee Baay'ee taatee. Hojjaarran jira. Busy taatee jeeti bara. Dooktar Asliitti naa himi. Mubeen jaarsumaa nan naqa jedhee jira. Raachuttis Ittiin hima. Rakkoo miti. Taatee taatee Mansuuree ishii. Kana booda ayyee nagaa ta'e taphadhaa ishee. Baay'ee Natti galatoomna. bilbilaa jiru. Awuruu baay'ee dasii eessi galcheen ture bar maaliif hin seene? Wayini uummanni garuu maaliif akka ta'e hin beeku. Oh my goodness. Oh my goodness. Hedduu jarjartan nambarii barreessuudhaaf maal taataniiti mee kan naqqaanyeessan? Silumaan digdamii ol ta'ee gad ta'ee zimma jettanii waan barreessitan ma 38 digdami mee ana amma hin fakkaadha guys. Oh my goodness. Akka ummaati nama dila eddaanu Oromoon kanaaf na jaalatti. Nama dila kanaatu ummaati yaa wajjin gaafa ummaati na dhaltu nama dila kanaa marqaa godhee nama dila kanaa ummaati yaa maddii dhaabbate guys. Ani amma dhugaa dubbachuudhaaf warri barreessaa jirtan kun hundinuu I don't know. Gaafa naan dhaladhullee yoo jiraattan ammallee jiraattan gaafa naan dhalullee ni jirtan jechuudha. Rabbi isin haa jiraachisu. Oh my goodness. Commentiin guutuun nambara ta'e barbar osumaan beekuuti baraan durmaanuu. Amma garuu nambara xixiqqaa barreessan amma 19 18 jettan reefuun tan ammoo 30 60 jettan silumaa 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 dubbiin tattaatee akkanuma na kuchiistan jechuusin. Dasiyyee, thank you so much. Silumaa akkana na kuchiistanis jechuudha. Amma laa 13 20 18 jaanii barreessan. Reefu gisee inni na gaafatu 60 30 70 jaanii barreessan. ምንድን ነው? ቆ namni bara raachuu raachuu jaa. Ila anamma raachuu wajjin haasa'een ture dheengadda wayii Kunis kee. Raachuu jaa. Haasa'een ture. Ani atumti wayyaa si wayya Mansuur ani tokkoffaa amantaan keenya tokko miti. Garuu isa immoo irratti haasa'aa jirraa naan jedhe. Maal jettaati? Ay, ani waan akkana ana soone dhugaa dubbachuudhaaf. እንዴ ዋና አንደኛ ሚዜ መጣ። ገልቺን maaliif አንደኛ ሚዜ inni I don't know. Neetworkii isaa natti fakkaata qoy. Ameerikaa Neetworkii isaas na fakkaata Mansuuree. Dhugaa dubbachuudhaaf ani ifiif galcheen ture. Daasii mee eessa jirta koo? Ara commentiin baxabaxamaa jira guys. Ay ay ummata kana raachuu wayya jechuudha. ወይ ጉድ raachuu siin jedha hundiyyuu. Hin jiru dasiin. Hin jiru dasiin. That's it. Ay namni ana fedhus jira baay'ee agartee raachuu qofa miti. Ee ni jira. It is not good. Fairy miti kun. Nari baabaraan. Yoo jalabiyaa uffannee dhufne just ilmi namaa addunyaa kanarra guutuu miti. Nama jettanii waa hin godhina. Nama akkanatti like hedduu jaaladhe. Akkanatti I love it jaaladhee hin jiran akkana kiyya akka amma dhufe kanatti. So asitti gulu maashaallah. Ani ndaa akkanatti uffadhaa ganaa indee na ajaa'iba wallaahi laazimaani. Thank you so much warri maashaallah jettan, garuu maali, na ajaa'ibe. Akkuma siinitti alla muxawwaa taatee minam jennaan, haa, maaltu maaltu jedhe hin jedhamu akkas. Okay, hin jedhamu akkasi. Yaa gulu, maashaallah, thank you so much guys. Akkanatti narraa bareedan, I know miti. Ingiliffaa walitti ma namni tokko gizee mana barumsaa deeme, so namni, sorry, namni tokko mana barumsaa gizee deeme, ijoollee taane isin yaadachisa. Hundi keessanuu Ingiliffaa manaa jennaaniif hin jedhee. Maal seetanii, namni tokko gizee namni tokko mana barumsaa hin seena. Gizee mana barumsaa dura seene, ijoollee taane mana barumsaa hin seena hundi keenya. Mana barumsaa gizee seenne boodatti maal goona? Karaarratti poostara argine hunda dubbisuu eegalla jechuu. Maaliifi, just mana barumsaa seenne, an akkasi jechuu, isin garuu hin beekne, ijoolleen saayibboota kiyyaas namni hin beeku akkasi. Mana barumsaa seennee dubbisuu gizee eegallu, bikkuma deemnutti waan laxxabame kana hunda dubbisaa deemna, dubbisaa deemna. Sanumaafuu Ingiliffaa dubbattee minaamin walitti makaa jirtaa waan jettanii, barachaan jira saniif guys. Akkasi. Fatia, Fatia ye, Habibti, how are you? I'm good. Akkam bultee? Naga qabdaa? Surree barbaannaa kaanii mana keessa gudi dabar. Subhanallah, ናውጣ፣ በጣም ባለጌ ስለሆንክ mute ሳይሆን block ነው የማደርግህ። Block ነው ያደረኩክ። Block አርግቼዋለሁ። ይህ أنا يعني مغفرة yookiin maakii, okay, yookiin buhaarsituu. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtaa? Fayyaadhaa? Sabaan sabaan kiyya jirtaa? Sin jaaladha. Thank you. Galatoomi. Baadiyyaa haadha tiyya, thank you so much. Thank you, galatoomii habibtii qashtii nama amala qabeettii. Akkas bal'aa irraa ture akka uffattu. Akkanatti uffachuun ture. Akka itti irra sirra bare. Okay. Rifeensa mul'isa ture. Okay. Hin fudhadha. Ati yoo Oromoon waa tahe malee nabiyyiin waa tahe hin dubbattu, sallallahu alaihi wasallam hin dubbattu gisee jettan, by the way, maal seetanii, ani akka kiyyatti, akka maakitti, namni tokko nabiyyi keenya sallallahu alaihi wasallam salawaata irratti buusaa, garuu arrabsee je'ee takkiin itti dubbatee je'ee, akka mataa kiyyatti nama san yoo follow qabaadhe follow isaanii balleessa. Yoon immoo waan takka godhuu danda'an, just ni beektan akkamittiin amanaa. Rasuulli keenya akkuma hadiisa keessa beekamutti, akkuma dhageenyetti, nama hedduu obsa qabudha. Nama addunyaa kanarratti hedduu fattaname, hedduu waa ta'e illeedha. Nama garuu waan hunda obsa bira obsa bira obsaan bira kutuudha. Nuti immoo dhalootni kuni akka isaati miti, jarjarree waa balleessuu takki nama isatti dubbate, maaliif, waan hedduu jaallannuu fi, garuu an akka kiyyatti nama san Amma kan kafaluu feeta? Ee. Uummanni Na arrabse kun gisee yoo ba'een kafala hundi isaanii habaani. Eessatti ba'an? Arrabsamaa duuba ni jira. Ati arrabni Dur jirti, dur jirti, namni walirraa liqeeffata. Hattuu leencaa. No, no, leencaa no, jedhamu. akkasiin liqiin tantee bar liqii gubbaa taate, obboleessa kiyya, osoo lafatti seenuu samiirratti xayyaaraan kuttee liqii qabdee. Nuti immoo samiirratti akka kuttuun siin hayyamne ture, lafumatti sii hayyamne. Dhufanii koomantii naa barreessaa turanii guyyaa san, aboo rabbi nagaan si galchuu naan jaanii, uummanni kan kee gaggaariidha gaafa sana sun haarraa kun warra biraa dhufe malee. No, no, yaadannaa leencarraa qabda jaanii barreessan. Ibsaan dheertu hattuu leencaa naan jaafar. Waan ajaa'ibaati. Dubbii leencaa qofa himtaa fi waan biraa waan himtu hin qabdu uummata kanaaf. ተወድሽ አንቺ, thank you. Dubbii leencaa malee waan biraa waan uummata kanaa himtu hin qabdu. Hin qabu. Hin qabu. Gurraacha, gurraacha naa galchi, gurraacha naa galchi. Gurraacha hojii ol taanee kafallaa. Wanti leenca guddaa san hatuu danda'u. Bar akkamitti akka ta'e isinitti hima, guys. Dhufeeti ol jeetuma dhufee geemii si waliin taphadhaa jedhe. Geemii waliin taphanne. Hiriyyee bareedduu koo, akkam jirtu? Geemii waliin taphanneeti. Dhiifama. Geemii waliin taphannee geemii tokko giseen isa immoo best of three dhaa jedhe. Hayyee jeetiin ammas giiftaroonni kiyya achii. Giiftii darbanii namoota darbu. Adabbiin tokkoffaan viidiyoon bahuudhaan jedha. Adabbiin lammaffaan leenca naa kennuudhaan jedha. Adabbii sadaffaa maaliin jeen? Adabbiin sadaffaa waanuma viidiyoon baanee adabaman. Koolgeetii dibadhu haa jiru, maal nyaadhu jiru, walumaan jeen. Saniifuu inni viidiyoon hin bahu waan ta'eef leenca adabbiin. Leenca siif Amma viidiyoon bahee adabamu. Oh, adabamiyaa. Yaa adabamu. Maal maal adabama daa'ima jee? Mataan dhaabbatta. Takkaffaa, lammaffaa yoo? Lammaffaa push-upii 45 dalayda. Amma Sadaffaa sadaffaa yoo? Akkuma beekamutti sadaffaan leenca. Jechuun viidiyoon bahee kan inni adabamu waan biraa. Viidiyoon bahee waan biraa adabamuun ta'u. Wallahi homaan jettu, amma fayyitee fayyitee illee iyyuu jedhamtu ታብታብ wayyu. እሺ እኔ ጋ ያላችሁ ለማንኛውም ኩዊን ኪያ ጋ ነበርኩኝ። Okay, ኩዊን ኪያ ጋ ነበርሽ። Hedduu yaaddoo keessa jira. Rabbiin hanqalumatti haa fayyisu wallahi. Abeet. እኮ ነው ያየው። ታዲያ ነው tap አድርጉ ችግር tap screen. Eegalee akka itti nu qalaqatu. Nu qalaqatu qofa osoo hin ta'in adabbii kiyya. በነገራችን ላይ ታውቂያለሽ ሁለት ቅጣት ይዘሽ እንደጠፋሽ። አንቺ ደግሞ ፍቺልን ነው። አንቺ ሶስት ይዘሻል የጠፋሽው። መቼ? እኔ ይዤ አልጠፋም። በነገራችን ላይ አንድ እዩ፣ እንዳው ስጠፋ ምን እንደሚሉኝ ታውቂያለሽ? እዚህ ለምንድን ነው የምትጠፊው? በጣም ጀግና ጎበዝ ልጅ ነሽ፣ ሂጂና ተቀጪ ብሎ ባለፈው መልሰውኝ ተቀጣች። እኔማ ጠፍቼ እያየኋቸው ነበር። አረ comment ስርማ ደስ ሲሉ እያየኋቸው ነበር commentator ኦችሽን። ምክንያቱም እኔ